Hin dhaga'ama moo afaan Amaaraatiin isin gaafadha? Hayyee. Har'a ka asii wal geenyee fi haala amma biyya keenya dhalate irratti namoonni asii wal geenye hundi yaada keenya, gorsa keenya kennuu fi kan duraa haalli kun namni asii walitti qabamee gariin jaarsoliidha, gariin namoota politika dhaaba politikaa hooggananii, gariin abbootii qabeenyaati. Kuni haala Oromoon itti rakkina isaa furatu. Yeroo rakkinni dhalatu walgahee mari'ateetu nagaadhaan nagaa buusee adda bahaa. Isa kanaaf asitti wal geenyee Rabbi nu haa gargaaru. Biyya Rabbi biyya keenya biyya nagaa, biyya misoomaa nuuf haa godhu. Amma itti aansinee Joohaar yaada qabu ibsa miidiyaadha. Galatoomaa. Akkam ooltan. Egaa wanti sa'aatii 36 dabre kana keessatti ta'e waan hin eeggaminii fi waan nama gaddisiisu. Poolisiin federaalaa bifa naamusaa ala ta'een, bifa haala nageenyaa biyya kanaa gaagamarra godhuun, tarkaanfii seera alaa, tarkaanfii of eeggannoon isaa irraa hanqate, yakka guddaa yaalee jira. Kana mootummaan dogongora kana fudhatee sirreessuu qaba. Hin sirreessinas jenneet kan abdannu. Wanti kun uummata keenya keessatti dallansuu guddaa uumee jira. Dallansuu kanas mormii isaatiin calaqqisiisaa jira. Haala kanaan hunda dura ilmaan Oromoo mirga isaaniitiif falmachuudhaaf, mormii dhageessuudhaaf bahanii wareegamaniif Rabbi jannataan haa qananiisuun jedha. Waan nama gaddisiisu, waan garaa nama gubu, kaleessa duunee, kaleessa miidhamnee, cabnee, jijjiirama kana finnee har'as du'uun, keessattuu immoo yeroo jijjiirama finnee jenne kana keessatti namni keenya wareegamuun, wareegama hunda caalaa, waggaa 50 dabarsine caalaa wareegama garaan nu gubeedha jechuudha. Kanaaf obboleeyyan keenya madaa'aniif saffisaan akka fayyan Rabbi kadhannaa fi uummanni keenya har'as akka kaleessaatti, akka diinonni hawwanitti, akka abbootiin irree hawwanitti osoo hin tahin, tokkummaan isaa kan dur jaalaa cimaa akka ta'e, yeroo barbaachisaa ta'etti hogganoota isaa, mirga isaa, gaafii isaa ittifachuu akka danda'u irra deebi'ee mirkaneessuu isaatiin ittiin hin boonaa jechuudha. I cannot have been prouder waan uummanni keenya, tokkummaa uummanni keenya agarsiiseen, cimina uummanni keenya agarsiiseen, qophaa'ina uummanni keenya agarsiiseen. Kana namni nu tuttuquu barbaadu, namni saba kana tuttuquu barbaadu ergaa waan argate natti fakkaata. Kanaaf uummanni keenya galata guddaa qaba. Haala hin eeggaminiin, shira xaxameen rakkoo uumame kana poolisoonni Oromiyaa warreen gaafa rakkoo qabsoo keenyatti dabalamanii jijjiira kanaaf guddaa gumaacha guddaa godhan hamma danda'ametti haala kana to'achuudhaaf, rakkoon babal'aan akka hin dhufneef waan godhaniif galata guddaa qabu. Koomishinarri poolisiitis ibsi kaleessa kenne kan itti gaafatamummaa qabuu fi kan aantummaa agarsiisedha. Pirezidantiin keenyas obbo Shimallis badii ofii hin qabneen, kan inni keessatti hin hirmaateen, rakkoo naannoo isaa inni bulchu keessatti uumameef miira itti gaafatamummaa qabuun ibsi inni kenne uummata keenyaaf aantummaa inni qabu, sabboonummaa isaa waan agarsiisuuf galateeffatamuun barbaachisaadha. Qeerroon keenyas waan isaan ittiin abdannuuf, waan isaan ittiin dhaadannuuf irra deebi'anii waan agarsiisaniif ni galateeffanna. Gara fuulduraa irratti mootummaan federaalaas ta'ee mootummaan biyya kana bulchu yeroon itti wal ajjeesan, yeroon itti wal doorsisan dabreera. Wal doorsisuun kaleessaaf gaagamaaf nu fide. Wal ajjeesuun kaleessas gaagamaaf nu fide. Mootummaan kunis warri gorsa adda addaa kennee kararraa jallisuu barbaadus wanni beekuu qaban Akka qabsaa'aa tokkootti, akka nama moo siyaasaa qoratee tokkootti, biyya kana keessatti wanti uummanni hin barbaanne amma booda raawwatamuu abadan hin danda'amu. It will be impossible. Waan uummanni hin barbaanne bakkaan ga'uun hin danda'amu. Afaan nama qabanii biyya ceesisuun hin danda'amu. Doorsisanii biyya ceesisuun hin danda'amu. Biyya ceesisuu kan dandeenyu, biyya kana ijaaruu kan dandeenyu, wal dhaggeeffanne, walii obsine, mirga walii kabajne, fedhii uummataa jiddugaleessa godhannee yoo sochoone qofaadha. Oromoof Oromiyaa jidduutti amma booda humnaan itti fe'amnee binna. Waan inni hin barbaanne isa obaafnan liqimsiifnaan akka hin danda'amne irra deebi'ee mirkaneesseera. Uummanni keenya humna ittiin qoosan, humna doorsisan akka hin taane irra deebi'ee har'as akka kaleessa dhiiga isaatiin mirkaneesseera, tokkummaa isaatiin mirkaneesseera. Kana ergaan gahan dabre jedheetiin amana. Haala ittiin qophaa'iniin falmaa itti seenne kana keessatti diinonni, warri wal nu nyaachisuu barbaadan, warri kana keessa miidhaa fiduu barbaadan, wanni warri biyya keenyaaf saba keenya jeequu barbaadan, wal dhibdeen mootummaa fi uummata jidduu yoo ta'ee jiraatus sabaaf sablammoota jidduutti walitti bu'iinsa uumuudhaaf yaalaa jiru. Amantii irratti akkuma kaleessaa walitti buusuudhaaf yaalii godhaa jiru. Haalli kun gaddisiisaadha. Haalli kun dhaabbachuu qaba. Qeerroo keenyaan, uummata keenyaan kanan jedhu, waan taate kaleessa atuu beekta, kaleessa af agarsiifte, har'as warra dagate yaadachiiftee jirta. Injifannoodhaan warra likkii nama galchuu barbaadu har'as likkii ofii akka beekan gochuu dandeesseerta. Amma booda deemuun, amma booda itti deemuun karaa saaquu waan ta'uuf haara galfannaan barbaachisaadha. Waggoota dabran keessatti akkuma haara galfachaa itti qophaa'a, tokkummaa keenya wayyeeffachaa, tarsiimoo keenya fooyyeffachaa, tooftaa jijjiirrachaa itti deemnetti gara fuulduraas itti deemna. Ammaaf falma osoo hin qophaa'in itti seenne kana keessatti karaarraa nu maqsuudhaaf, saba barbaaddachuudhaaf, maqaa qeerroo keenyaatiif uummata keenyaa balleessuudhaaf hiree argachaa waan jiraniif ammaaf haara galfachuun itti qophaa'uun barbaachisaadha. Hamma sanitti hogganoonni as jiranis, kanneen hafanis, Oromiyaanis Itoophiyaanis akka deemaa jirtu kanatti bakka tokko ga'uu akka hin dandeenye namni hundi waan hubatu natti fakkaata. Caayaa ijaarrannee jirra. Gaaddisa hoggansa Oromoo sadarkaa Oromiyaaf Oromootitti mataa walitti qabanne waliin mari'achuudhaan rakkooleen kuni ana qofa irratti miti. Hoggansa kanarratti sadarkaa adda addaatitti qaamota mootummaa kanaatiin dhiibbaan geessifamaa ture. Waan keenya, waan garaa keenya hin dubbannu jennee dhokfanne malee rakkoon adda addaa gahaa ture. Kuni amma booda bira darbuu hin dandeenyu. Teenyee mari'anne, warra mootummaa wajjinis hisaaba keenya gadi buufne, rakkoon akkana akka hin uumamne hin mari'anna. Manguddoon keenya nu wajjin jiru, jaarsoliin keenya nu wajjin jiru, abbootiin amantii nu wajjin jiru. Mari'annee furmaata itti fidna. Guyyoota isaanan kana keessatti qaama mootummaa barbaachisaa hunda wajjin mari'annee, yoo wal taane kanarratti wal taane kanaan deemna jenna. Yoo wal hin taane, warri abbaa humnaas humnaan deemna yoo jedhani, nullee wanni jenne hin taane, humna filatanii mala maladhu jennee akka kaleessatti sitti himna jechuudha. Ammaaf uummanni keenya kan cabe suphuu irratti, kan madaa'e wal'aanatu irratti, kan wareegame awwaalatu irratti akka fuulleffatuu fi magaalota hunda keenya keessatti tasgabbiin akka deebi'u, garuu immoo akkuma yeroo hunda isiniin jedhutti, hamma bakka garaa keenyaa geenyutti yoo raftanis ija takka banadhaa rafa. Ija takka qofa, ija lama cufattanii hin rafina. Yoomiyyuu yoomiyyuu harka keessan dadachaaftanii hin taa'ina. Of birradhaa, of yaadadhaa. Wanti kalee dheengadda ta'e akka nuti of hin irraanfanne, injifannoon arganne ka akka killeetitti eeggachuu qabnu, kan harkarraa nu dha'ee buusuu barbaadu allaattiin hedduun akka jiru waan nu mirkaneesseef of eeggannoodhaan godhuun barbaachisaadha. Uummata kana fuulduratti mootummaaf edaamsi an dabarsuu barbaadu. Nuyis, an mataan kiyyas, jaallan kunis, abbootiin kiyya kunis biyya kanatti kan galle rabbiif uummata keenya abdanne, uummata keenya tajaajilla jenneet. Obboleeyyan keenyatu taayitaarra jira. Taayitaa nuu kennaa jenneen gaafanne. Nuu qoodaa jenneen gaafanne. Nullee dheengadda itti makamne. Abbootiin keenya waggaa 40, 50 qabsoo kana keessa turan, nuun mala, waggaa 50 nutu itti xaare, nuun mala hin jenne. Ijoolleen keenya hamma fedhees kaleessa diina wajjin yoo jiraatan har'a mana keenyatti nuu galaniiru. Mooraa keenyatti nuu galaniiru. Mooraa keenyatti nu galaniiru. Nu haa ceesisanii. Badii kaleessa balleessaniif dhiifneefi irra. Amma garuu hin gargaarra jenneet kan dhufne. Barcuma irratti baafnet barcuma isaan irra taa'an jalatti qabuudhaaf dhufne jechuu biyya kanatti. Galata hin barbaannu waan gooneef. Galata hin barbaannu. Garuu tarkaanfilee, dhaadannoolee, doorsisa waan nuti dhufneef ce'umsa kana bakkaan gahuudhaaf, billiqa bilisummaa xiqqoo mul'atte tana bakkaan gahuudhaaf carraaqqii nuti goonu kana kan cirracha itti naqu garuu kan hin fudhanne ta'uu, warri mootummaatis biyya kana biyya sabaa sablammootaa ta'uu, biyya kana har'a jijjiiramni dhufe kun dhiiga ilmaan Oromootiin, dhiiga sabaaf sablammii biyya kanaatiin kan dhufe ta'uu, kan namni tokko fide, paartiin tokko fide akka hin tahin, yaanni, imaammanni, tarsiimoon biyya kanatti hojiitti hiikamu kamiyyuu hirmaanna hayyoota, hogganoota sabaaf sablammoota, akka Oromootti immoo Oromoota hundaa kan jiddu galeessa godhate malee namni tokko lama qofa kophaadhaan yaada isaa namarratti hin fe'a jedhee kan deemu akka hin taane. Kanarratti qaamota mootummaatiif, muummicha ministeeraa dabalatee, wanni ani dabarsuu barbaadu, dhufnee ka isin gargaaruudhaaf dhufne, dhufnee isin tiksuudhaaf dhufne, dhufnee isin kabuudhaaf dhufne. Isin kabajna, isin jaalanna, gaafa isin rakkattan isin bira dhaabbanna. Garuu wal afaan garagaluun, walitti deebi'uun nun barbaachisu. Ergaan ani qabu, har'as jijjiiramni erga dhufetti Oromiyaa keessatti hidhamtoota siyaasaa kumaatamaantu jira, gadhiifamuu qabu. Waggaa 50 boodas wanni hidhamnuuf hin jiru jechuudha. Har'a lixaa fi kibba Oromiyaa keessatti waraanatu uummata keenya irratti gaggeeffamuu qaba. Hoggansi as jiruu fi hoggansi as hin jirre kan Oromoo waliin taa'ee waraana kanallee dhaabsisuu qaba gaaddisa jalatti. Biyya keenyatti hiree arganne kanaan, hiree uummanni keenya dhiiga isaatiin argamsiise kana qisaasuun, ittiin qoosuun, wareegamtoota keenyaan qoosuu waan ta'eef dhaabbachuu qaba. Waliin mari'achuudha qabna. Waliin haasa'u. Karaan Oromoo, karaan Abbaa Gadaa, karaan biyya kanaa karaa takkittii qofa. Mari'achuu qofa. Homa qaawwi qawween dhuftu takkitti illee hin jirtu. Qaawwi doorsisaaf humnaan dhuftu takkitti illee hin jirtu. Waliin teenye mari'achuudha. Kana qaamota mootummaa dhimmi ilaallatu hunda wajjin ni haasofna. Humnoonni nageenyaa biyya kanaatis, humnoonni poolisii biyya kanaatis, humnoonni waraanaa biyya kanaatis seenarraa barachuu danda'uudha qaban. Biyya kanatti humni poolisiis, humni raayyaa biyya ittisaatis kan dhaabbate nageenya biyyaa eegsisuudhaaf. Garuu seenaa keessatti lammiilee ajjeesaa, lammiilee doorsisaa, hidhaa waan as ga'eef amala sanirraa bahee waardiyyaa uummataaf heera mootummaa ta'uu danda'uudha qaba jechuudha. Biyya kanatti anis nu hundi erga dhufne qaama nageenyaa biyya kanaa kana amanneet, amanuu bira dabarree uummata keenyaan amanaa, waan kaleessa taatan obsaa irra darbaa fi abbaa irreettu ajaja malee kun ijoollee hiyyeeyyiiti jechaa kan jechaa jiru. Eegdonni asinis jiranis dheengadda kan mirkaneessan ajaja abbootii irreetiif osoo hin ta'in, ajaja warra shira xixuuf osoo hin ta'in, namummaadhaaf, seeraa fi heeraaf dhaabbachuu isaaniitiif galata guddaadha gaafatanii isaan mala. Ummata keenyaan irra deebi'ee ammallee akkuma kaleessaa nu obsaa, haara galfadhaa, magaalaa keessan tasgabbii uumaa. Warra amantiidhaan, naannoon, sabaan walitti isin buusuu barbaadu to'adhaa. Nu har'a dhiisii, gaafa hammeenya guddaa qabnu nurra ture sanillee saba tokkoon waliin lollu. Diinni qabsoo keenyaa takkaahu saba ta'ee hin jiru. Abbaa irree, warra sirna jallataa ummata saamuu, cunqursuu barbaadu. Har'as yoo taate saba tokko wajjinis, amantii tokko wajjis ummanni keenya rakkoo hin qabu. Biyya namni itti wal danda'ee, eenyummaan keenya kabajamee, ka ormaa kabajamee, mirgi keenya daangaa malee eeggamee, ka ormaas eegnee ittiin jiraannudha. Oromiyaan biyya sabaaf sablammoota bal'aa of keessaa qabdudha, biyya amantiin hedduu keessa jirudha. Warri abbaa irree ta'uu barbaadu, warri dhugaa awwaaluu barbaadu, warri dongora ofii hojjetan, shira ofii xaxan karaa malsiisuu barbaadani, saba keenya walitti buusuudhaan, amantiin walitti buusuudhaan dubbii jijjiiruu barbaadu. Kanaaf karaa itti cufuudhaaf uummanni keenya, qeerroon keenya humna kee, eenyummaa kee agarsiifte waan jirtuuf amma haara galfadhu. Wantoota kalee dheengadda ta'an akkuma kaleessatitti, akkuma waggoota dabre keessatti hojjetamaa turetti of duba deebii ilaali, gamaaggami. Asirraa waan irra geenye hin beeksifna. Gaafasiif qophaa'i, akkuma reefu jedhetti qophaa'i, eeggadhu. Guyyaan borus kan biraati. Galatoomaan jedha. Taayitaan taateen gidduu kana kaleessa dheengadda ta'e guddoo kan nama gaddisiisu ta'uu nu ibsameera. Kan eegames hin turre, kan eegame ta'uu dhabuu isaarraas immoo gatiin uummanni keenyas fi dargaggoonni keenyas kafalaa jiran hammam tokko akka namatti dhaga'amu namoonni beekaa jechaadha. Wanti guddaan garuu akka sabaatti, akka ummataatti aadaa qabnaa, sirna qabnaa, ibdee manatti nutti dhufee akkatti ofirraa deebisnus inuma qabna. Walgeettiin amma isin duratti argamnee ibsi amma Jawaaris kennee maanguddoonni addana jiranis immoo kan itti dhimmoomanii bakka kana ga'uu dandeenyeef tokko maali? Dhibdeen fedhe nu gidduutti dhalatu qaawwaa jiraachuu hin qabne namni nurratti fe'u fudhannee ofii keenyaa caalaatti immoo wal gidduu keenyatti rakkoo wal seensisuun bu'aa isaarra balaa isaa waan caaluuf kana hubachuudhaan haalli amma argamaa jiruu fi gooliin bakka bakkatti wal dura dhaabbaddoon bakka bakkatti jiru kun akka inni dafee dhaabbatu kan jedhu akeeka keenya duraa ta'e har'a dargaggoota keenyaaf ummata keenya bal'aadhaaf dhaamsa miidhaa sitti bule mufannoota qabdu kaatee agarsiisteetta. Akkuma kanas immoo rakkina haalli itti kaatee fi warri immoo rakkina jiru kana babal'isuu barbaadan si dura dhaaban niin gatiis kafalteetta. Gatiin kun akkuma amma sila himametti ga'uu qaba. Nagaan qe'ee keetti deebi'uu qaba. Karaa kee irratti deebi'uu qaba. Bakka naggada keetti deebi'uu qaba. Hariiroon ummatoota biraa wajjinis qabdu deebi'uudha qaba. Yeroon namoonni nu tuttuqanii, namoonni nu kakaasanii, walii keenya irratti nu bobbaasanii fi namoota nagaa waliin jiraachaa turretti nu kakaasan darbeera. Warra qalbii laafaa taanee, dadhabaa taanee, sana jalatti jilbeenfannee umrii gabrummaa nurratti dheeressuu barbaadan fudhannus darbeera. Kanaaf dhaamsi guddaan ani qabu qeerroo Oromootiif mirga ofiif falmatuun, haqa ofiif falmatuun, miidhaa diduun waanuma jirudha. Jiraachuus qabudha. Haga ammaa waan biyya kana keessatti arganne jennu hundi kan arganne gatii lubbuutti kafalleetu jechaadha. Kan qaamaas itti kafalleetu jechaadha. Fuulduras kanuma. Kun yeroo ta'u garuu haala amma jirru kana keessatti yeroo ilaallee jennu walii keenya gidduutti irran deebi'a, walii keenya gidduutti diinummaan dhalate waan harkaa qabnu nurkaa gatuudhaa fi gatanii immoo hulluuqanii seenanii bakka duriitti nu deebisuu warri barbaadan akka jiran dagachuu hin qabnu jecha. Isa kana matumaa diduu qabna. Kanaaf walgahii har'aatiif, marii har'aatiif bu'uura kan ta'e kan nama jajjabeessu pireezidantiin Oromiyaa Shimallis Abdiisaa bahanii haalli dhalate dogoggora ta'uusaa, haalli dhalate kunis dogoggora ta'uurraa kan ka'es immoo qoratamee furmaata kan argatu ta'uusaa nuu ibsuun isaanii aantummaa uummata Oromootiif qaban, uummata Oromoo utuu hin ta'in dhugaaf haqaaf qaban waan agarsiisuuf jecha gammachuudhaan ofitti simannee isarraa kaanee tarkaanfii isa jajjabeessuu fi nagaa lafa keenya keessatti ummatoota biraa hundaaf iyyuu deebisu akka fudhannu nu godheera. Kanaafuu hamilee kanaan namni hundi keenya iyyuu sochoonee nagaan qe'ee keenyatti akka deebi'u, nagaan magaalota keenyatti akka deebi'u, karaa keenya irratti akka deebi'u, mana barnootaa keenyatti akka deebi'u goonee hojii keenyatti deebinee, isatti aanu immoo gaaddisni dhaabota Oromoo dhibdeelee argaman ilaalee fuuldura waan akkasii akka hin deebine akkatti gudunfaa itti godhu kan irratti hojjetamee beeksifamu ta'uus hin beeksisnaa. Afurritti jaarsoliin asitti argamaniis, hoogganoonni dhaabotaas asitti argamaniis kana kanan isiniin jedha. Nagaan biyya keenyaaf, nagaan ummatoota, ummata Oromootiif, ummatoota waliin jiraannu hundaaf haa ta'u jedheen jedha. Fayyaa ta'a. Gaarii, waama xiqqoo tuquudhaaf, 1914 lolli addunyaa tokkoffaa dhohuu dura duukii tokko du'e. Sababaan lola kanaa duukiin kun du'uudha jedha namni hedduun, garuu warri seenaa qoratanii fi warri ibsan sababaan duukii sana du'u rakkinoota sana dura kuufamanii dhufanii sanarraa ka'eeti lolli addunyaa lama tokkoffaa sun dhohee jira. Gidduu kana rakkinoonni dhalatanii Johaar irratti waan daddalagamuu yaalamee fi sanaan qabatee haa ta'u malee, akka lafarratti mul'atu immoo rakkinoota gaaffii uummataa irratti rarra'an, rakkinoota hidhaan itti fufuu, rakkinoota ajjeechaan itti fufuu, rakkinoota lolli itti fufuu, isaan kanaan wal qabatee fi kabajaa uummata kanaan wal qabatee ta'uu gaaffiilee kaka'anii fi bakka adda addaatti sochii jiran irraa inuma hubatama jennee amanna. Isa kana mootummaan kun akka amannutti ammallee gaaffiilee kana deebisuu qofaadhaan furmaati argama. Darbee waan dhihoo Jawaar irratti daddalagame kun bifa sirna hin qabneen kan lubbuu namaatti deemu kanatti hidhataa ta'uu irraati abidda qabsiise, akkuma lola addunyaa tokkoffaa sana duukiin sun du'etti jechuudha. Kanaaf furmaatii fi waanniin hidhamtoonni hiikamuu, gaaffiin uummata kanaa kabajamu, waan uummati kun itti wareegame kabajaa argatee deebii argatu isa kana ta'uutti amanna. Bifa kamiinuu sochiin ta'u uummata keenyatti immoo kadha mootummaatti kana dhaammanna. Bifa kamiinuu sochiin ta'u uummata keenyaan immoo siivilii kamuu kan hin tuqne, uummata kamittuu kan hin buune, akkuma aadaa keenya akka waggaa dheeraa muuxannoo itti qabnutti, darbee immoo bifa amantii kan hin qabanne ta'uu isa kana mirkaneeffatu. Haala kamiin namatti dhufaa hin beekanii, isa kana uf tiksuu fi wal tiksuu, hariiroo uummatoota gidduu, amantii uummataa kabajuu, wal gidduu kabajuu uummata hundattii fi uummata keenyatti dhaammanna. Isa kana irratti dhaabbatee mootummaan bakka amma geenye kanarraa of ilaalee fuulduratti akkamitti nu deemsisaan mootummaa bira jirti. Karaan immoo karaa keenya hundi keenya iyyuu haala waggaa tokko ta'e kana keessatti, waggaa dheeraa uummati Oromoo qabsaa'u kana keessatti, maali maaliif bakka duriitti deebine ka jennu uf keessa keenyattii fi mootummaa gidduutti hariiroo keenya ilaallataa deemna. Fayyaa ta'aa, ulfaadhaa. Na of galcha. Guyyaa har'aa asitti argamee obboleessa keenya irratti waan ga'e yeroo kana dubbachuu waan na dandeessiseef Waaqayyoon nan galateeffadha. Hundumaa caalaa waan isa irratti ga'ee isa kanaan dura irratti hojjetamaa ture, ilma Oromoo irratti isa gahaa turetu isarra ga'e. Lubbuu baay'ee galaafateeti iddoo kana kan geenye. Isa kana gara booddeetti deebisuudhaaf karaa adda addaan socho'aa jira. Yommuu ijoolleen keenya iddoo qabatanii iddoo geenye irraa, siyaasaan iddoo geenye irraa gara si'achiitti gaa himimmaan Oromoodhaa hin dhaabbataa. Oromoon iddoo ga'eera, biyya kana keessatti iddoo isaa ta'u argateera. Dhiigi Oromoodhaa hin dhangala'u inneeti. Hin beektu warri kanaan dura dana biyyaana keessa turtanii, Oromoo ijoollee ola deemtu, ijoollee waggaa 12, 13 jalqabu dhabneeti. Jaarsa waggaa 85 dhabneeti. Lubbuu ijoollee ola deemtu iddoo kan geessu, biyya na geggeessuu kan dandeessu akka 10,000 finneeti. Kana booddee nagaa arganna inneeti. Hammaana keessatti ammas ilmi Oromoodhaa abiddi irratti boba'aa jira. Akka raafuu gad nam'aa jira. Kanamma yoo hojjete yaa jarana, nama ormaa utuu hin ta'in lafa Oromoon taayitaa argatetti har'a kun hundumtuu nurra gaa'eera. Salphinni karaa isaa nurra ga'uudhaaf ture waa karaatti deebi'eera. Rabbi karaatti deebiseera. Addana ga'uu isaatii fi baay'ifnee baay'ifnee Waaqayyoon hin galateeffanna. Kun immoo gara seechiitti akka nurra hin geenyeef kan ta'uu danda'u, libsuu ijaa keessatti kan hundumtuu dhufuu danda'e, Oromoon alaas bakkeedhaas keessaas iddoo hundumaas wal duukaa dhaabbatee tokkummaadhaan iyyee jijjiirama kana fiduu danda'e. Jijjiiramni kan kun dhufe tokkummaa keenya irratti hundaa'eeti. Har'a meeshaa baay'ee miti, supersonic intinaa miti, kan nu barbaachisu tokkummaa keenya wal duukaa dhaabbachuu keenya kan nu baasu. Kanaaf Oromoon gara si'achiitti waan gara biraa qaba miti, waan isa gargaaru biyyaana keessatti waan gara biraa waan abdatu hin qabu. Abdiinsaa tokkummaa wal ilaaluu, walii wajjin ta'uudha. Kun meeshaa isaati. Inni isarra ga'ee hunduma keenyarra kan ga'udha. Salphina guddaatu nurra ga'e. Salphina guddaatu nurra ga'e. Salphina nurra ga'e kana haa ta'uyyuu malee akka isaatti deebi'eera. Gara si'achiittis warri nu cabsuu yaadan, karaa adda addaa warri nutti bobba'an, karaa nama garbaannaa nu cabsutu hin ta'in, nama keenyaan nu cabsu. Nama keenyaan seenaa gubbaattis beektu, Oromoota Oromoo dabarsee kennaa ture, Oromoota Oromoo ajjeessaa ture karaa kanaati. Yommuu nuyi qaawwa laannu, qaawwa nuyi laanneen inni gara biraan keessa galeeti kan nu balleessu. Kanaatiif nuyi kan namaa miti kan barbaannu, qaama namaattis buunees miti, waanuma saba Oromoo dhiphina isaa yeroo ammaa sana, gadadummaa isaa isaa amma isa irratti boba'aa jiru kana isa dubbannuu fi kanaaf diinni karaa adda addaadhaa shiira isaa xaxaa, karaa adda addaadhaa balleessuu, ajjeesuu, dhiisuma dur ture kanatu hojiirra ooluudhaaf yaalamaa jira. Kanaaf sabi keenya kana irratti jabaatee, karaa hundumaanii jabaatee dhaabachuun isa gubbaa jira. Obboleessi keenyas kana keessaa, balaa kana keessaa hafuu isaatii fi Rabbiin hin galateeffannaa. Baay'ee bayeessaa gara si'achiitti qaamii jaarmiyaa Oromoodhaa ammaa qabee, utuu har'a bor utuu hin jedhin, amma Oromiyaa gubbaatti dhiigi dhangala'u kun dhaabbachuu akka inni qabuu fi jaarmiyaan waliigalan kun walitti dhufanii haasa'anii waan tokko Oromiyaa keessatti bu'uursuun hin barbaachisa. Ilmaan Oromoo dhiigi isaa dhangala'uun hin gubbaan jiru. Ilmaan Oromoo iddoo jirutti hojii isaarraa, jireenya isaarraa, har'a boqqolloo isaa jalaa ciraa jiru. Boqqolloo inni qotate. Bara ga'e waan inni nyaatee ba'u hin jiru. Kanaaf ammaa qabee jaarmiyaan kuni, jaarmiyaan waliigalan kun walitti dhufee ammaa qabee waan tokko bu'uursuun isa gubbaa jira. Nagaan argamuun isa gubbaa jira. Oromoon nagaan bahee galuutu isa gubbaa jira. Kana jechuun barbaada. Mootummaa biyya bulchuun immoo, qaama bulchuun immoo gadi taa'anii haasa'anii walii wajjin dubbatanii biyya bulchu malee, yeroon itti qawwee wal irratti kaasanii qawweedhaan biyya bulchan, qawweedhaan wal garboomsan, qawweedhaan gadi wal jilbeenfachiisan yeroon isaa dhaabateera. Yeroo kana keessa qawwee walitti baafannee, qawweedhaan wal jilbeenfachiisnee, isa akka jabana Minilik kaanee harka walirraa murree waan wal goonee walii wajjin jiraannu miti. Karchalleetti eessatti iyyuu wal geessinee walii wajjin hin jiraannu. Kanaaf waliin teenye rakkina jiru, yoo rakkinni nu bira jiraate hin hiinna, yoo isa bira jiraate haa tasgabbaanii. Kanaa ala karaa barbaadameen Oromoon har'a qophaa'eera. Karaa barbaaden. Kanaaf kanarra hamma danda'ametti waliin teenyee dubbii hiikuu malee Qawwee walitti baafannee eessaan waliin geenyu kana baruun isa gubbaa jira. Isaan har'a saraawitii baay'ee qabu. Horii keenya warra nuyi achitti damooza kaffalluuf mindaa kaffallee fi warra jiraachifnu isaan hidhachiisanii gad nutti dhiisuu yaalu kun eessaanuu wal nuun ga'u. Hin dhalata dhalli Oromoo bor immoo kan hidhatu. Kanaatii fi nagaa biyyaana keessatti buusuudhaaf yoo ta'e mootummaan galeessaa gad taa'ee rakkina Oromoo keessa jiru kana hiikuu danda'utu isa gubbaa jira. Yoo kanan hiiku ta'e Oromoon yeroo itti jilbeenfatu miti. Kana namni mirkaneessaa yeroo itti jilbeenfatu miti. Ajjeechaadhaan dhaqanii Jawaariin ajjeesu, yoo barbaadan nama tokko ajjeesu, paartilee gara biraa keessaa ajjeesu, kanaan dubbii hin hiinnu. Walidhuun, wal ajjeesuun, wal rakkisuudhaan waan hiinnu hin qabnu. Kanaatii waliin teenyee haasa'uu qabnaan jedha. Gara biraan loltuu raayyaa biyyaa dhala Oromoo kan taatan harka irratti fudhatinaa. Ilmaan Oromoo irratti harka hin fudhatinaa. Waan isin godhin qabu. Mirga isaa falmate waan isin godhin qabu. Kanaaf harka irratti hin kaasinaa, hin ajjeesinaa. Hin ajjeesinaa. Amma yeroo ammaa kanatti dhalli Oromoo du'aa jira. Yeroo ammaa kanatti du'aa jira. Yommuu nuyi adda teenyu kana hin du'a. Hin ajjeesinaa. Isinii wajjiniin kan ta'e dhala biyyaatii hin ajjeesinaa. Fayyaa ta'a. Waan gabaabduu tokkoon uummata Oromoofis mootummaa biyya kana bulchuufis dhaamsan dabarsuu barbaada akka jaarmaa keenyatti. Biyya kanatti yeroo deebinutti kana booda dubbi fin'a jenneeti malee lubbuu namaa wal fin'a jennee biyya kanatti hin deebine hedduu namatti dhaga'ama. Uummanni keenya immoo, uummanni keenya dheengaddarraa ka'ee lubbuun badaa jirtu, qomsuma fedhe ka jiru, amantii fedheen ka jiru, uummanni Oromoo gaddan nutti dhaga'amaa, gaddan ibsuu barbaada. Gadda keenyan ibsuu barbaada. Har'atti nama keenyatti wal ajjeesa, biyya Oromiyaa irratti namni du'a jennee yaanne. Yoo wanni fedhe jiraate sirna qabnuun, aadaa qabnuun, eenyummaa qabnuun fixanna jennee yaanne. Kuni gadda guddaadha. Amma immoo eega ta'e uummanni keenya mirga ifiitii falmatuun, haqa falmatuun gootummaadha. Eega falmate immoo osoo biyyi hin bannetti, osoo lubbuun namaa hin bannetti, xiinxalee hayyoota qabuun, beeytota qabuun dhaabuun barbaachisaadha. Dhaabuun barbaachisaadha. Kanaafi uummanni keenya kana beeku isarra jira. Rakkoo hedduu keessa deemne as geenye, qabsoo hedduu keessa deemne as geenye. Qabsoodhaan bakka kana dhufne. Akka Oromootti, akka sabatti, akka biyyatti. Haalli kun yoo tahes tiffatu nu barbaachisa, eeggatu nu barbaachisa. Eeggatu nu barbaachisa waan harkaa qabnu kana. Warreen nu diiguu barbaadan, warreen nu saamuu barbaadan, amantiin nu qooduu barbaadan kanatti dhimma bahanii waan hedduutu dalagamaa jira. Kanaafi kana hubattanii qeeroon, qarreen, abbootiin gadaa, abbootiin amantii waan kana dhaabsisuudhaaf dhaabuun barbaachisa jechuun barbaada. Ka biraa hoo mootummaan Oromoo bulchaa jiru, ka Oromoo keessaa dhalate, Oromoo qofaanii miti, Itoophiyaa bulchaa jiru, har'a namni biraa yoo dubbatu Oromootu biyya bulchaa jira nuun jaa jira. Osoo kun jiraatu deebinee Oromoon wal ajjeesuun hunda keenyatti dhagamuu qaba. Hunda keenyatti dhagamuu qaba. Johaar Muhammad nama yoo balleesse Seeraan itti gaafatuun namarra jira malee, sa'a san keessatti halkan walakkaa waan akkasii godhuun odoo yakka fedha qabaate nutti dhaga'amti. Maaliif? Joohar haga inni qabsaa'e beekna ummata kanaaf. Haga inni dadhabe beekna ummata kanaaf. Nuti Joohariifii miti. Dhugaafi. Dhugaan kun ammoo beekamus qabdi. Sunis ammoo karaa nagayaatiin fixamuu qabdi jennutti amannaa. Innis Jooharilleen akkuma amma dhaamsa dabarse, wanni ta'e ta'e, wareega fedhe yoo baafte ummata isaatiif baase. Ummata isaatiif baase. Ummata isaa waan isa duuba jiru, waan isaaf itti dhagamu argee jira. Ummata isa qabaneessuun isarra jiraata. Mootummaan ammoo gadi bahee ummata kana, rakkoo kana dhaabuun isumarra jiraata inni amana. Dhaabuun isarra jiraata. Dhaabuu jechuun qawwee ni miti. Dhugaani dhugaa jirtu garsiisee. Kana jechuun barbaada. Inni kun immoo akka jaarma Oromootti hir'ina qabna. Hir'ina nu qabnutu Oromoo miidhaa jira. Hir'ina jidduu keenya jirutu nama biraatiif karaa baasaa jira. Kana waan dandeenyuun ta dabarte dabartee, ta fuula duraa itti qabsoofna ta jennuun amantii qaba. Ani gara kiyyaan kanan jedha, fayyaa ta'a. Ayyee, galatooma. Hoogganoonni fi manguddooleen teenya na dura dubbatan dubbii hedduu haasanii fixanii jechuun danda'ama. Garuu haala amma uumame kanarratti jajjabeessee waan haasa'uu barbaadutu jira. Jijjiirama kana, jijjiirama illee jennee haa waamnu, jijjiirama jedhee afaan guutuudhaan haasa'uun na rakkisaana. Jijjiirama illee yoo jennee, jijjiirama kana ka irra wareegamee fide uummata Oromooti. Lubbuun kumaatamootaan laakka'a ba'an hundi kan irratti darbe ilmaan Oromooti. Ilmaan Oromoo kun jijjiirama fidanii asiin ga'anii, qaamuma jijjiirama irratti fidan irratti deebi'anii amaanaa kaayanii. Kun waa lama baay'ee waan wal faallessu, waan garaa nama nyaatullee. Gaddan na dhagamas, aariin na dhagamas waan kana yoo yaadu. Humnuma kalees jeesaa ture, humnuma kalees gadadoo keessa jiraachisaa ture. Deebitee rakkoo keessaa na baasi yoo jette, uummanni keenya waan rakkate qabaa jechuudha. Kan nama aarsu lubbuun namaa darbu, qaawa kana Oromoodhaaf humni guutu dhabamu, deebi'ee hiree Oromoodhaa isuma isa balleessu harkatti kufuun har'a deebinee waa'ee aggaammii namoota tokko tokkooti irratti akka haasofnu nu godhe. Osoo gaafa jijjiiramni dhufu sun Oromoon humni kunillee qooda keessaa haa fudhatu, humnoonni biraallee aangoo caasaa mootummaan amma gubbaa haga dakaa harkaa qabu kana, ka bulchiisaa, ka nageenyaa hunda yeroo ce'umsaati jedhame qixa hundumtuu qabatee, hundumtuu wal to'atee, hayyoonni Oromoon itti amanu ce'umsa kana keessaa itti gaafatama gorsa osoo hin taane, fagoo laaluu osoo hin taane, qooda kana humni fi wareegamni uummataa gaggeeffame sun odoo kanaan xumuramee jiraate, har'a aggaammii namarratti isaan tuffiidhaan raawwatan kun hin dhufu ture, dhugaa dubbachuudhaaf. Kuni dogoggora hundi keenya waamne finne jechuudha. Har'a mootummaa qofaaf miti aggaammii kana kenninu. Sababni isaa mirga hagasi kennineef. Silaa galataan mootummaan kun waan uummanni barbaadu hojjete, uummata kana gara mootummaa uummataatitti ceesise, gara diimokiraasii dhugaa biyya gaarii uummanni barbaadu sani ceesise, galataan mootummaa fi dhaaba seenaa ta'ee manatti galuudhaan jaalala uummataa horatu isarra ture. Hiree kana of dabarse mootummaan kun. Kanarraa barataan jiru jechuudha. Har'a akka kaleessaa miti. Kaleessa gaafa biyyatti gallu, gaafa paartileen hojii siyaasaa eegalan, dhugaadha, qaawa mootummaadha yookiin yeroo ce'umsaa humna guutuu hin qabanii jechaa ture hundi keenya, hin qabnu, dhugaadha. Har'a garuu achi hin jiru. Kana booda gaafiin nuti kaasuuf deemnu, lubbuu ilmaan Oromoodhaa guyyaa guyyaan namni ofii kilaashii qabate, ofii kilaashii sammuu itti ajajuunis bilisa ta'ee kophaa isaa nurratti murteessu haa jiraatu moo hin jiraatu gaafii kaasnaa jechuudha amma booda. Kana booda ilmaan Oromoodhaa gal ardhaan Adaamaa dhawoo dhufu, akka amma makiinaa kaasee magaalaa bayan ilmaan Oromoo dhumaa jirti. Du'a isaanii du'a wal fixaa jiran biraa dhufe jechuudha. Shaashamannee keessatti waraanni makiinaadhaan fe'amee uummatatti yoo bobbaafamu biraa dhufee jechuudha. Uummata wal dura dhaabbatanii kadhaa meeqaa waraanni sun akka lola malee ijoollee biraa deebi'u ijoollee sanii wajji ganama galgala bilbila itti iyyaa deebisne jechuudha. Ambotti waan ta'aa jiru agartan, Hararii waan ta'aa jiru agartan guyyaa guyyaan. As teennee interview kenninu asitti sagaleen dhageenyu hundi keenya. Sagalee mormii. Sagalee mormii kun deemee deemee gara du'aatti jijjiiramaa jechuudha. Kabajni ilma namaatiif kennamu hin jiru waan ta'eef. Humni qawwee to'ataa jiru kophaa isaa akka barbaade godhaa jira waan ta'eef. Kanaaf dogoggora kana sirreeffachuudhaaf irratti hojjechuudha qabna. Yoo kanan godhin kana booda ummata hiree kana namaa kenne akka gowwaati ilaalanii, akka wallaalaati ilaalanii, humnaan si bulchinaa, fedha keenya humnaan sirratti feena jedhanii yaaduun dogoggora. Isa qofaa miti. Sababa mootummaan amaanaa itti kennan akkana yaaduuf ummanni biraa cinaa Oromoo jiraatu har'a Oromoo tuffatee ajjeesuudhaaf itti lafaa ka'uudhaaf sodaa agarsiisaa hin jiru. Kabaja agarsiisaa hin jiru. Kana ka fide dogoggora Oromoo yookiin dogoggora uummata saniitii miti. Akka mootummaan itti nu hoogganaa jiru, itti nu bulchaa jiru. Ilaalcha fedhe qaamni mootummaadhaa ejjennoo siyaasa mataa isaa qabaachuu danda'a. Ilaalcha isaan alaatiifis kabaja qabaachuu qaba mootummaan kun. Akka isaa itti yaadanitti namni biraa yaaduun dirqamaa miti. Akka itti mul'atetti yaaduun immoo yakka ta'e halkaniin nama seenanii nama ajjeesuudhaaf bakka hojiitii fi wanta ati deemtutti harka biraatiin si ajjeesuudhaaf duula sirra gochuun yookiin jarmeenni tokko karaa qabsoo keessaa dhiibamee duulli garaagaraa irra geeffamee ilmaa Oromoo akka dhumtu gochuudhaan nama nagaa kabachiisu fakkaatanii siyaasa keessatti bu'aa argachuudhaaf hojjechuun mootummaan kun amma booda akkana deema yoo ta'e isaaf gowwummaadha. Namni kana booda lubbuu fi jaalalaaf mataa qaqqabatee mee haa ce'u Oromoon, mee Oromoo yoo walitti buune yoo wal dhibne namni waan nuun jedha hiree dhufutu nu jala darba jennee waan nuti waa hunda baannee deemnu kun eega gowwummaaf sodatti kan fudhatamu ta'e kun gaafiin qabu walii gabboon salphaadha. Nuti kan hunda kan qusannuuf biyya tanaaf, ummata kanaaf, hiree Oromoodhaaf fuuldura dhuftu wareegama kana boodaa nun gaafatin jechuudhaaf nuti kan cal'isaa jirru. Kanaaf mootummaan gadi qabee laaluu barbaachisa. Nu qofaa miti. Jarmaa siyaasaatirraati miti xiyyeeffannaan mootummaa keessa warreen madaa ummataa kana qooddatan, warroonni dhugaaf dhaabbatan, dhugaaf dubbatan doorsifamaa jiru har'a. Ajjeechaa lubbuutiif doorsifamaa jiru. Mootummaa keessatti ODP keessatti odoo nafin. Kana uummanni Oromoo beekuudha qaba. Humni akkasii, ilaalchi akkasii kun bal'achaa Oromoo keessatti guddachaa dhufaa jira waan ta'eef bakka hundaa ka jiru ka uummataa dhukkubsatu akka jiru uummanni keenya beekuu qaba jechuudha. Kana booda nutis duubatti hin deebinu. Uummataa wanti dhaabu haga nuti furmaata waan kanaa yeroo gabaabaa itti goonu karaa haga nu qabsiifnu wareegama namaa itti bahii fincilaa fi wareegama nuti kafallu maal ta'uu isaa odoo sirriitti murteessine irratti waliin galin wareegama guyyaa guyyaan bakkatti kennamu kun humna qabsoo kenna miidha. Hiree kenna boruu dadhabsiisa. Kanaafi haga sagantaadhaa fi karoora qindoomina jabaadhaan warri murannee irra hojjetaa jiru isin deebinu wareegama irraa gabaabbadhaa. Ollaa keessan wajjin walitti hin bu'ina. Waraana mootummaa wajjinis walitti hin bu'ina. Wanti isin kaastan, wanti isin mormitan hundumtuu dhugaadha. Haqa. Isarra du'aa jirtan nuu gala. Wareegamni san duraallee kanumaaf kafalame. Kararraa maqee jira jijjiiramni kun gaafii takka hin qabu. Gara barbaadanitti humnaan oofuudhaaf murteeffataa deemaa jiranii gaafii hin qabu. Garuu immoo ittiin milkaa'an ajaa'iba kamiinuu. Gatii kamiinuu ittiin milkaa'an. Kana sirrii jala murree isin himuu barbaanna jechuudha. Waamicha galgala tokkootiin uummata kaasne mootummaa kana dhiiga dhaabuu dandeenya. Godhuun barbaanne. Karaa cufuu kana qofaa miti. Beekaa cal'isaa jirra. Obsi kun garuu wallaalatti fudhatamuu hin qabu. Dogoggora fudhatamuu hin qabu. Yakka hagana gahu mee mana seeraa dhattee badii tokko raawwatte namni tokko abbootiin seeraa jiranii ragaan kan nama laakkaamuun yookiin sagaleedhaan ragaan dhiyaachuu qaba yookiin namaan dhiyaachuu qaba yookiin barruun dhiyaachuu qaba. Asitti yakki raawwatame sagaleedhaan aangawaan mootummaadhaa bilbilaan sagaleedhaan osoo haasa'u oduu addunyaan dhageessu. Komishineerri poolisii federaalaa gabbayee namni kana godhuudhaaf bobbaase hin jiru. Hojii ruutinii hojjenne jechuun yakka biraati jechuudha. Hagam karaa badiitiin itti fufuudhaaf akka murannoo qaban nama agarsiisaa jechuudha. Kuni dhaabbachuudha qaba. Abbaan sodaachisanis abbaan gowwoomsan illee hin jiru. Kanaaf mootummaanis gadi qabee uf laaluu isa gaafata. Nuti ka cal'isaa jirruuf aangoo kophaa isaatti qabatee biyya akka barbaade isaa godhu laalaa wanti jirruuf gaafiin kaasnu waan hin jirreefi miti. Humna har'a qabnu waan hin beekneefi miti. Mee haga filannoodha humnummaan kun nagaan nu haa ga'u. Filannoo yoo ga'e ummanni abbaa barbaade filata, gaafsa ummanni mootummaa mataa isa argataa jennee waan amanneef. Nu kana qofaa miti. Fincila kaasuu barbaachisa mootummaa kanarratti akkaataa filannootti ittiin deemaa jirru mataa isaa mootummaa kana aangorraa akka kaasu. Paartiilee akkamitti filannoodhaa ala gochuudhaaf seera akka itti baasaa inni jiru qofa qabattee gadi baatee uummata hiriira waamtee mootummaa kana kaasuu hin danda'amu. Garuu mariidhaan yoo godha irra caalaa wayya. Gattaa'anii hir'ina jiru yoo walii himan irra caalaa wayya. Haalaaf fatwaa jabaatu karama seera amma jiruutiin deemanii rakkoo jiru yoo furatan wayya. Yoo kanarra dabarre lubbuu namaa gaafata. Qisaasa diinagdee fida. Haasawanii fixachuu osoo danda'amu maaliif kana deemnaadhaaf kadhata ba'aa jira. Obsamaa jira. Kuni garuu bifa ittiin laallamaa jiru kanaan yoo kan itti fufu ta'e kamiidhu dhugaa dubbachuudhaaf mootummaa kana. Paartii mootummaa bulchu kana. Odoo waan fedhe galee kana booda faayidaa Oromootiif dhimma Oromiyaati irratti humnoonni kaleessa qircaa daabboo isaanii godhatanii Oromiyaa yaadan sun har'a deebi'uudhaaf ilkaan qaratanii Oromootti gargaaramanii Oromoo dogoggoreedhaan Oromoo abjuu hin taane qabutti gargaaramanii yaaliin isaan bakka hunda godhaa jiran kun hin milkaa'u lafarraa dhumna malee. Kuni imantaan dhaabbachuu qaba. Ollaa gaarii taanee jiraachuufis lammii biyya takkaa taanee jiraachuufis Oromoof Oromiyaan fedhi nuti biyya tanarra qabnu kabajamuun dirqamaa jechuudha. Kabajuun dirqamaa jechuudha. Yoo namni nuun beekin nuti dhiiga kennaan akkuma kalee abboonni kenna godhan akkuma har'a za'a nu teennu kana ijoolleen lubbuu kafalaa jirtu lubbuu kafalaa jechuudha. Lubbuun teenna eenyuyyuu olii miti. Kanaaf namni akka nuu beeku barbaanna. Keessattuu mootummaan kun akka nuu beeku barbaanna. Mootummaa Oromooti jedhamee osoo Oromiyaa Oromoon hin filatin osoo Oromoon sagalee isaatiin hin kaatin dhaabuma kaleessa rakkoo Oromoo irraan ga'aa ture tole jennee harka dhoofnee fi inumaa daangaa teennee ilaallu keessa seenneetu haa gargaarru jennee warri ofirra murteessine seennetu jira. Maqaa garaagaraatti nuu kenname nuuf. Keessa seennellee homa Oromoo irratti hojjetamu daba agarree dhaabaa jennaanis wal afaan deebine. Oromoo ajjeesaa Oromoo irratti siyaasa dalagachuun Oromoo rakkisaa barcuma aangoodhaa oowwifatanii jiraachuu akka malaatitti itti gargaaramuun odoo dhaabbatee gaariidha. Odoo kun nurraa hafee gaariidha. Oromoof hin ta'u. Nu za'a kana ammallee kaanee mootummaa irratti fincila labsuun barbaanna. Hin feenullee humnaanis itti deemuu feenullee. Gorsa ka kennaa jiru. Karaa ka agarsiisaa jiru. Filannoo ka dhiyeessaa jiru. Gadi teennee waliin haa mari'annu. Eenyuyyuu eenyuun hin caalu. Sibiila waan baataniif nama mo'achuu hin danda'amu. Tokkollee addunyaarra seenaa akkasii hin jiru. Har'a bara waraanni mootummaadhaa sibiila baata malee reenjerii uffata malee mataan isaa qooddamaadha bara. Garaa guutuudhaan dirqama loltummaa isaa bayaan jiru bara hin beennaa bara. Adaama irratti kaleessa kaleessa yeroo fincilli jiru poolisii Oromiyaatiif poolisii federaalaa uummanni addaan baasee laala. Poolisii Oromiyaatiif ka uummanni wal bira dhaabbatu ka federaalaa akka biraatiin laalama. Ija teennaan dhaabbannee argaa turre jechuudha. Yoo poolisiin federaalaa deemee nama tokko dha'u ija teennaan agarre poolisiin naannoo Oromiyaatii fi uummanni walajjiin itti ka'ee jechuudha. Deeme asiis hin galchuu jedhanii ofirraa baasan. Jibbaan isaa gasii waraana qabu amantee aangorratti na tissa jettee iyyuu laaluun gowwummaadha. Dhugaa dubbachuudha. Waraanni mootummaallee raayyaan ittisa biyyaallee yoo ta'e namni qalbii uummataa biraan qabne hin jiru. Namni rakkoo uummataa kana hin hubanne hin jiru. Namni inni kana booda ajajee dhaqee uummata san fixi jedhuun hin jiru. Yoo dhaqellee moraal hin qabu. Har'a fakkeenya isin kaasee jira. Makiinaan fe'amanii uummata Shaashamannee ergamanii makiinaadhaan akkuma jiruun fe'amanii deeman. Odoo rasaas takka dhukaasin. Uummanni bahee wareegamaaf of kenne waan ta'eef. Kanaaf taankiif marfii fi xiyyaarri aangorra nama tursu. Amantaa uummataa argachuu qofatu barcumarra nama turta yoo bololli sunuu jiraata. Dhugaa dubbachuudhaaf. Kanaaf ilaalcha ofii nama hirkatanii Oromoo irratti waan hin taane fiduudhaaf wallaahi bakki hin jiru. Bakka illee hin qabnu. Kanaaf qeerroodhaaf wanti dhaamu Haga nuti waan kanatti qophoofnee dhaamsa gahaa isinii dabarsinu wareegama kafaltan dhaabaa. Ollaa keessan wajjin haga isinii danda'ame jaarsummaadhaaf waliigalteedhaan waan isin gidduu jiru soo jiraate fixadhaa. Karaa badii isaan akka babal'atu barbaadu kana jalaa gabaabsuu feena. Akka jalaa dhiphatu barbaanna. Fincilli bakka hundatti deemaa jiru, Oromiyaa keessatti deemaa jiru, har'a interview erga goone booda akka dhaabdanii gaafii keenyaaf, iyyannaa keenyaaf deebii nuu kennitan abdii qabaa. Galatooma. Ayyee, galatooma, fixanneerra warri press. Jaarsoliin karaa waywwaachaa jiranii, bakka adda addaatti namni keenya karaa deemee dhufee jira. Akkuma tarqeen gootanii turtanitti har'a immoo karaa bana, dubbiin dubbii jabdu akkuma agartanitti hin mari'anna, furmaata itti falla, daandiin haa saaqamu, magaalaan haa qulqullaa'u, kan madaa haa wallaannannu, kan wareegame haa awwaallannu, walquma qabaanna. Barbaachisaa taanaan akka amma jarjarre kana osoo hin ta'in itti wal mari'anne, bilcheeffanne, falmaa ishii dhumaa saniif kan labsinu ta'u mootummaanis, qeerroonis, uummannis akka beeku barbaannaa. Galatooma. Seenaan fuudhee si haa qabu. Teessoo siiniif dhaabnee hin kukubbakkisaa. Almaan Oromoo nurraa dhaabaadhiisaa. Maal na dhiibdeen garuu darbituu tanaan dhusaa. Qeerrootu si muudee ni beektaan gatiisoo. Kan duriin adda miti gochaaf karoorri keessan waan Oromoon gadhaabee buqqisuu dandeessan, waan Oromoo gadhaabee buqqisuu dandeessan, buqqisuu dandeessan. Galaa ni lafa malee lafee addaan hin hiru, nut waa irraa tollee.